anfa'uhum linnaas. Gizee garii bar dubbiin ajaa'iba bar. Irra jaalatamaan namaa Rabbi biratti nama bu'aa namaa buusu. Nama nama gargaaru. Ka nama fayyadu jechuudha. Amma yeroo garii silaa amma odoon hadiisa kana hin himin aboo irra caalan namaa eenyu siin jee deebisaa hedduun akka jiru beekta mana kana keessa irra caalan namaa nama fardii soomana rabbii jabeesse irra caalan namaa nama hajjii godhe irra caalan namaa nama jihaada godhe waa hedduun jaamaa beek mana kana keessa ammoo dubbiin bakka nuti hin beekneen dhufte tu irra caalan namaa nama bu'aa tola namatti oolu nama nama fayyadu maal jechuudha maanaan kanaa Hujiin amma reefu lakkoynu kun quraana yoo qaraate mataa keetiif qaraate. Tasbiiha yoo goote mataa keetiif goote. Salaata yoo salaate mataa keetiif goote. Wanni kun gama kee yaa'a sawaabni isaa akkanuma hogganaame. Eenyu laalchisa wanni kun? Abbaa godhe kana laalchisa. Rabbiin hujii sirraa gama namaa achi deemtu irra fedhatu. Kanuma kanaami waan gama namaa achi deemu. Isiin sawaabuma taatee sirraa gama namaa achi deemu. Tuun bar matuma kee fayyadu jirta jechuu bar. Kanuma kanaami rabbiin nama nama fayyadu fedha. Lukkuun ta'inii jaan lukkuu ni beeytanii andaaqoo. Andaaqoo moo lukkuu? Andaaqoo sun manjanii yoo kiyya. Andaaqoon beeytanii? Andaaqoon amala siidhaa yoggaa dachii tana keessa waa barbaaddatu waa haatu garam haati andaaqoon. Andaaqoo akkanachi haatu takka gartee na kijibsiisi barbaadii ganda keessa. Andaaqoon akkana haati duuba. Jechuun yoo waa bayanillee gama ofii asa asa. Ee miskiina andaaqoo ee lukkuu miskiina walla. Nama kana keessaa kanuma akka andaaqoo jira amalli isaatu. Waa hunda gama ofii haadhatu. Haxa dogoggorellee akkana achi hin juutu. Akkas taanaan ati gabrichaa hedduu rabbiin jaalatuu miti duuba. Rabbiin nama gabroota isaa kanatti tola ooluu fedhatu. Akkana hogganaafi obboleessoo akka lukkuun ta'in yeroo takka takka obboleessoo maal taate guyyuu akkanuma jechuun lukkuun kolkoloo akkanas numa jechuudha. Kanuma kanaafi namti tokko nyaata bareedaa haati laffaatee dhiyeesse taabiciyyoota. Nyaata bareedaa haati mana isaa dhiyeessiteef duuba. Hogguma nyaata fula dura kaanii inni harkaan akkana jee namtichi tokko alaa yaa warra rabbii jee bar. Mucaa yaametuma fuudhii kenniif jeen duuba. Fuudhee nyaata san kenneef duuba. Dhufanii mucaan yaa abbaa haati tiyya akkasin laffaatee nyaata bareedaan sii tolche jettee akkasin laffaatee ati nyaata kana uf duraa fuutee namticha amma waa kadhate kun waan nyaate fi waan dhiiseewu namticha adda hin beekne nyaanni kun bareedaa walaa fokkataa'uu kan beekne kana waa kanaami namticha kana nyaata kana kenniteehi je'ee bar mucaan abbaa komatee bar Yaa abbaa, yaa ilma kiyya, yoo namtichi kun waan nyaate kana gaarii fi hamaa fi toltuu adda beekuu baate, Rabbiin hin beekuu jeen. Akkanuma kanaafi. Gizee garii akkanatti facaase. Wayu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Kennaan waa akkana arjooman tola ooluun dirqama ati abbaa qabeenyaa ta'uun dirqama miti. Akkana hogganaafi dirqama as maccinnaa laakii ta'uudhaafi akkana hogganaafi dirqama horiin sirraa hafuudhaami waanuma jirtu waanuma si harka jiru timira gugguduunfinee dhufnu kana firii hamma tokko irra caalaan namaa eenyu jenne way nuti jenneemi nabii jee sallallahu alaihi irra caalaan namaa eenyu jee nama nama fayyadu wa ahabbul a'maali ila Allah haya hujirraa tagama rabbii jaalatamtu yoo Rabbiin hujii tam fedha yaa ergamaa Rabbii? Sahaabaan hojjatu fedhan qaayidaa. Waan gama Rabbii isaan dhiyeessu dorgommiin isaanii karaa kanatu. Hujii tana keessaa tamtu Rabbiin nama dhiheesse. Qaala suruurun tudkiluhu alaa qalbi muslim. Gammachuu qalbii nama muslima irratti naquudha. Gammachiisuudha nama. Akkam jechuudha. Maal nama rifachiisuu ni beektaa? Yoo rifachiisuu beekte gammachiisuu wallaaltuuf hin jeebar. Kanuma kanaafi namni nama rifachiisuu beeku nama gammachiisuu yoo laala. Waa bi'ayyi hojii bareedduun ta'uu haasawa bareedaan ta'uu kennaa bareedduun ta'uu qalbii namaa gammachiiftee namni kun takkitti fuulli akkana walii hidhame kun hiikkatee seeqee gammade namni kun. Nama imimmaan qabu tokko irraa hayxe, nama beelti fuula isaa hiite tokko irraa hiite, nama yaadni hizaabarra isa injifate tokko Haasoytee fi gorsitee waan adda addaatti fiddee akka gammadu goote karuma fedheenuu haa ta'u gammachuu qalbii nama muslima irratti naquudha. Irra caalaan hojiidha. Yoo ammoo san qofaami filmaata filannoo jiraas. Filannoo jira tana qofaami. Yoo takshifu anhu kurba rakkoo takka irraa furte. Rakkoo namtichi keessa jiru rakkoon bifa bifaa beeki baabaa kee. Baay'inaan hogga rakkoo jenne nama waa dhabee rakkate qofaan nu mul'ata akkasiimi. Namni kun rakkoo hedduu jira. Rakkoo sammuu, rakkoo yaadaa, rakkoo amrii gara oofu wallaalee yoo waa isa dhibe irraa irraa hiite namticha kana. Filmaata qaba siin jeemi. Ow taqdii anhu deynan mogoota yoo ida deyni isa akka malee isa goote irraa kafalte. Amma si galee laala irra caalaa hujiiti bar. Namticha mogoonni akka malee isa godhee qabame. Kiraa manaa haa jennu. Mee wanni hamtuun isa waan waan sun waan hama wanni sun. Kan waa kalaame rabbi mana kiraa isin hin taasisin. Aamin jette moo lamiin jette? Rabbiin dachiin rabbii bal'oo baabaa. Kana waa kalaame mucaa dargaggeessa babbareedaa kana takkittuma dura intala namaa fuutee galte rabbi mana kiraa sirraa hin godhin. Katibe kanaa sii himatana. Waan kana maaliif har'a sheeytichi kana eebbisee tana guyyuma tokko agarta rabbi sillee agarsiisin. Nama tokko kaa manarraa gabbayi janiin. Waan kafalu dhabe. Kana waa kanaami meeshaa ta'e ala guradhu jedhanii namni kiraadhaa akkasuma baabaa kiyya. Nama san rabbi irra si fide duuba. Kiraa san irraa kafalte. Yoo baatii takkaa lama goote faa Allah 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 anuu silaa waa siin kennu rabbi dhiisisan. Yoo tatanallee hoota baatii tanallee ta baatii lamallee hoodhu hin gaafatin namticha kana baatii lama yoo jette rabbii mi anuu siin kennu rabbii guddaa maal gaafatta ati? Mogoota irraa kafalti nama tokkorra afdalul a'maal nama mogoonni akka malee godhe. Way rakkataa waa hedduudha nama kana keessa. Rabbii warra rakkataa furu nu haa taasisu duuba. Hedduu bar rakkataa. Agartee mi dubbiin filannoo qabdii mi? Ow taxrudu anhu juu'an yoo waa beela irraa oofte. Ni beelawe namni kun. Ni nyaachifte. Beela irraa baafte quubsite. Filannoo qaba agartee irra jaalatamaa namaati rabbi biratti. Wala an amshiya ma'a akhi fi haajatin. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Obboleessa kiyya tokko wajjin dhimma isaa tokko isaa furuudhaaf dhimma isaa tokko jecha obboleessa kiyya tokko wajji deemutu irra naa caala masgiida kiyya ka Madiinaa kana keessa baatii takka itikaafa taa'u irra jedhu. Laa yeroo garii laa. Yeroo garii akka itti dogoggoru namni du'u. Yeroo garii khabiiraa fi sheeyniis ni dogoggoraa bee. Hujii inni akkasi goggoysee asii masgiida keessa taa'u sanirra yeroo aboo amma haajaan qabaa rabbi jiinarraa deemi jedhanii namticha inni ofirraa oofu san Namticha san wajji yoo deeme irra caalaaf. Masgida Madiinaa jedhe nabi baatii takka ka gad hin baane ibaadaaf masgida Madiinaa keessa taa'urra namticha rakkataa tokko wajji deemee rakkoo isaa san baasuu irraa naa caala jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Rakkataan kun bifa hedduudha. Yeroo takka hoggaa rabbi rakkataa akkanaa si mude rakkoo baasitu. Wanni ittiin heddummaatin maal jedhaniin mikinaatan guddisin afaanilleen waan tolu akkasuma hin isinii ni galan mooye. Kana wakkanaa mikinaatan guddisin duuba. Sababaa sababaan barbaadine akkana qabaa xiqqoo xiqqoo biiziidhaa xiqqoo maar hedduun namaa biizii mi ni soba duuba. Anaas waan san namticha san gargaaruu waan hin feeneef mikinaat sababaatti uummate malee irra hedduun namaa biizii mi. Nuti bara alama biizii keessa hin jirru. Boqannaan gaaf tokko ni boqanna jettee eessa yaana jetti boqannummaan tunu. Boqannaan boqatuu feete jedhi bar. Katabidhaan sii bar. Boqannaan boqatuu feete biyya tam deemnee boqanna jettee biyya barbaadanii barbaadanii Afrikaa sanillee lallaalanii Itoophiyaa jaan jedha. Tun bar biyya boqannaa nutti boqatte Afrikaanii bar. Maaltu biiziidha? Eessatu eessatu irraa biiziidha babaa kiyya. Namni hin beekne yoo akkas haasawe malee eessa biiziidha? Nama sa'aa dura ga sa'aa jaha ganama ori'ee sa'aa booda ciqilee ilaa asitti. Garuu garaabe ilaa asiin lafa keessa dabartee yoo faxaadhaan buqqaasan malee hin buqqaane. Asriin kaane magriibni kaane ishaayiin achii kaas hojii biiziidha kun. Maa wal soofna jarana, biizi dheessa jirti, sheek. Nama san